Kabajamtoota daawwattoota keenya baga jala bultii ayyaana qabnee geessanii egaan magaalaa Finfinnee kutaa magaalaa Qaqqaallittiidha kan argamnu. Mana addaa cadatti kan deemaatii jirru hojii tola ooltummaa ji'a kana keessa yookaan immoo waqtii gannaa kana keessa hojjetame manni isaanii haaromfameefii jira. Gammadanii jiru kottaati mana keenya ilaalaadhaan hin jedhanii jiru jaateef isaan biradha kan dhufne mee kottaan mooliin sinis. Akkam ooltan warri kun fayyumaa jirtu? Mana addaa cadattidha kan argamnu mana kana keessatti ammoo dhiyeenya kana manichi haaromfameefii jira odeeffannoo jedhu dhageenyeetti kan dhufne jaa ta'eefu isaanii waliin haasofneetu eebbarre akkasuma fudhannee baga ittiin isin ga'ee jenneetu wal biraa qajeelle jechuudha. Addaa cadu akkam jirtu? Fayyuma akkam jirtu? Naguma. Baga jala bultii geessan? Nu wajjin nu wagatu. Durdurii akkam meeqaa mee akkamitti kabaju? Geeshoo yoon bitattu mee waan durii na taphachiisa qaamee noo dhuftu? Geeshoon maajiru matti qopheenya. Hin deemna gaafa kutaatachi. Durii? Mee maal jettanii sirbitu na yaadachiisa? Yaa baabii hooyin. Mee sirri xiqqish mashiinaa jedha isin jalaa hin qaba. Jedha taphachuu dhumaaf dhufne waan ta'eef kanuma haasofne addaan galla. Yoon daraartee jala gufuruugee ayyoon aannanii qalloon aannanii kochi ayyoon gurguruufee. Qe'ee kanatti yoom dhuftan gara kan? Ani gizee ayila sillaase kan nuti ugaamu. Waggaa afurtaman ta'uu danda'u. As safara kana jechuudha. Amma isinii miidhagsiin akkanan turre jedhamanni? Manni isaanii haa ta'u. Yoo miidhagsan mee akkanatti eenyutu itti isinii himee? Waaqatitti. Waaqan caalu. Dhuguma. Anis nan deema nan deddeebi'a. Waa'in immoo naa dhiyaate waggaa afuritti waggaa shanii. Akkanatti as nagaa kun garbeelittani. Kunis seenaa asiinis seenaa achiinis seenaa barriidhanis seenaa makaraaree abasaa kiyya argeetan boolloodhaan abaasan boolloodhaan agalchan saalloodhaan. Amma immoo ollaa isaanii waliin haasofnaa. Ollaa isaanii immoo adde askaala jedhamu isaanii waliinis mee manni kun akkamitti ture kan kana dura waqtii gannaa dabarsanii waan jedhu isaanii waliinis kan haasofnu ta'a jechuudha. Corroqa keessa teessi maal qabdi? Corroqa keessa arganuu irratti jigee mana qabalee fi corroqa keessa ciisa. Maaltu jechi? Waan ija nu bantanii nuyi waan fayyaa sinaa godhu. Nuyi uumaa keenyaan gannu bakka uumaa keenyaa sanitti immoo nu jiraachisiinne isinii kadhanne. Nu dhagaa waaqni. Sagantaa haaromsa manneenii kan adde Atsedee dabalatee manneen 25 akka aanaa 8tti haaromsuuf karoorfame 15 xumurameera. Kanneen hafan immoo adeemsa irra jiru. Kan bariisisu eenyu? Waaqa. Meedhiyee cufadhaan jedhu eenyu? Waaqa. Isaaf jirranu. Andoo deemtuma wagiidhaan ilmoon ta'ite wagiidhaan. Maallima eebbisnee namni. Nuti zangiin xiyyeelaa amma isiniin gatii taaboon 44 hamaan isiniin argi gufuun isiniin dhahi uffadhaa miidhagaa hojjadhaa nyaadhaa nuun miidhagsite galgalli keechanaa bareedu. Galgalli keechanaa bareedu. Taaboon 44 isaanii haa dhaabbatu. Garbeeliin hirmee isaanii haa kennu. Miqqanyaa isaanii irraa cabsu. Sharranyaa irraa cabsu. Hirmee isaanii haa kennu. Alaamanni isaanii haguu ijoollee isaanii fayyaa godhu taabonna 44 keechaa oolu alli isaanii haguu manni isaanii. Mangistii keenyas immoo kanan nu ga'e kan kana haasaabee nu ol kaa'eessa hirmee haa kennu. Uumaa isaan godhin taabonna 44 miqqanyaa irraa cabsu sharranyaa isaa haa cabsu. Yaa baabur leedoolee buttee maakaloolee jenna gaafa. Oggaadhaan ubeeche ishuu yamagaluu yeeja nagaa baaboo jennanuu. Dhadhaa nu dhigan birrii nuu kennan warri gaxarii mataa keenya cabcha godhanii
e bisni de na faran kanu kenani ara gadi bet qarshi ni jit ara mata kenye mana addi atsadafi addi askalanmo ollasaniti turti bareda ture kan qabnu dubat reinu de bisanito durduri qamme akkaiti sirbati turan ayana qamme akkami takkasan ka bezati turan ni yadesi saniti kan jirani abdi yokanmo hawi gara fulrati qabani sakkas moniti maniti kan jiran jechu da galato ma sanin jenna ayana gari akkasanif tausakkasu menawinafi isina mo bakazertani turti ke sanolin taisa nagat